Shama harka fuudhee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii maastotoo paaraan hundi keessan kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanii fi nageenya araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jecha akkasumas baga itti siqee guyyaa haadhatiin qulqullooftuu kidana biratiin ji'a oggaa bakka isin jirtanitti hunda keessanitti sinaa tiksitu isiniin jecha akkasumas ayyaana gammachuu ayyaana kan itti waan hundaa itti gammanne itti dabarfannu nu haa taasisu akkasumas maaliif hundumti keenya biyya hambaa keessa jirra waaqayyo bakkaa fi haala nu irra jiru hundattuu ishiin kidana biratee hunduma keenya bira dhaabbattee ishiin haa tiksitu isiniin jechuu jaaladha kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis bakkuma isin jirtan hunda keessanittuu kidana biratee isin wajjin haa taatu isin haa tiksitu asinin jedha obboleewwan kooyi akkasumas kan kidana biratii kadhatee onni isaa qulqulluudhaan ishiitti amanee homaa ishii kadhatee ishiirraa hin dhabu kidana biratii ammallee akkanumatti biyya keenya biyya nagaa biyya gammachuu nuuf haa gootu isiniin jechuu jaaladha hunduma keenya neenu akkasumas kan dhibamees immoo kidana biratiin haala isaa maartuu kan mataan dhukkubee kan wanta baay'ee ta'e namoota baay'eetu jira hunduma keenya iyyuu waaqayyo kidana biratiin nu haa baartu kan cinqii keessa jirtus kidana biratiin cinqii keessa nu haa baastu ishiin nu wajjin haa taatu ishiin bakka jirtutti bakka deemnutti ishiin tiksee keenya taatee nu wajjin haa taatu isiniin jechuu jaaladha ayyaana gaarii ayyaana gammachuu ayyaana itti bashannantanii itti waan hundatti argitanii ooltanii kidana biratii sinaa taasistuu hunduma keessaniyyuu akkasumas waan waaqayyo bakka hundattuu kan nu eegu tikseen keenya waaqayyo tokkicha bichaadha ammallee akkanumatti waaqayyo tiksee keenya ta'e haa tiksu kidana biratiin hunda keessaniyyuu sinaa tiksitu kan baranaa sin geesse egereenis sinaa geechuu siniin jechuu jaaladha ayyaana gaarii ayyaana gammachuu isiniif haa ta'u haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jechuu jaaladha xaadiqii kidana biratiifis kottaa qammasaa isiniin jechuu jaaladha kidana biratiin hunduma keenya wajjiniin haa taatu ishiin nu haa tiksitu bakkuma hundattuu bakka nu jirrutti akka badii balleessaa keenyaatti waaqayyo dhiifama nuuf haa godhu inni waaqayyo nu haa tiksu isiniin jechuu jaaladha haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja hunda keessaniyyuu maatii waaqayyo hunda keessaniyyuu waaqayyo sinaa tiksuu tiksee isaatiin isiniin jedha ayyaana gaarii